Kutaa darbe keessatti Poppo Laayifiin pilaatfoormii akkamiiti waan jedhu ibsa isinii kenneen jira. Har'a immoo kutaa lammaffaan itti fufaa jechuudha. Kutaa lammaffaa keessatti immoo gahee hojii namootaa as keessa jiruun isinii ibsuu yaala. Poppo Laayifiin maqaa pilaatfoormiiti. Live streamiin immoo hojiin hojjetudha. Pilaatfoormiin kun miidiyaa hawaasaati. Akkuma Tiiktookii, akkuma Feesbuukii, akkuma Teelegiraamii, akkuma Waasaappii hawaasni kan itti fayyadamudha. As keessatti garuu hojiin hojjetamu hojii bizinesii akka ta'e kutaa darbe keessatti isinii ibseen jira. Egaa Poppo Life keessatti hojiitu hojjetama. Hojiin immoo gosi gurguddaa shan akka inni jiru kaaseen ture tibba darbe. Tokkoffaa irratti hojii hoosti ta'anii hojjetanidha. Hoostiin yeroo baay'ee qophii adda addaa dhiyeessuudha, barachuudha, dhuunfaadhuma isaatti hojjechuudha. Egaa hojii ejentummaatu jira. Namni ejentii ta'e tokko immoo barsiisee bu'aa argata. Ka biraa Rookeet Hoostiidha Feessaayidoolii jira. Sun immoo artistoonni hojii bashannansiisaa hojjetanii namootatti kan bohaarsan. Hojiin inni biraan coin sellerii ta'anii hojjechuudha. Isa arfaffaa isinitti himeera. Namoonni bittaaf gurgurtaa adda addaan achi keessatti waan geggeeffamuuf achi keessatti kooyinii kan barbaadan namoonni danuutu jira. Dhaabbatoota adda addaatu barbaada. Dhimma dhuunfaa ofiif kooyinii barbaadu. Kanaaf kooyinii gurguranii galii argachuun illee achi keessatti akka danda'amu kaasee akka jaanerii tokkotti immoo geemii of keessaa qaba. Egaa namoonni waa'ee Poppo Life yeroo dubbatan akkuma waan geemii taphatamu, akkuma waan namni hundi achi keessa gale qumaara taphatutti warri ilaalan jiru. Namni tokko dhufee gara pilaatfoormii kanaa seenee yoo hojjete bu'aan inni buufatu maali, hojii isaa maali kan jedhu gahee hojii namootaa fi galii isaan argatan irratti har'a leenjii gabaabaa kenna jechuudha. Akkuma duraan dubbadhe hojii as keessa jiru keessaa tokko hoostiidha. Gahee hojii namootaa keessaas hoosti gochuudha tokko jechuudha. Akka jechuun maali? Namni sun waa'ee pilaatfoormii kanaa barata dhufee hoosti ta'e. Namni kamiyyuu gara pilaatfoormii kanaa yeroo dhufu jalqaba hoosti ta'ee gala. Akka jechuun inni barsiisaa mataa isaatii qabaata jechuudha. Barachaa immoo hojii adda addaa qofuma isaa hojjeta. Hojii adda addaatu jira achi keessa qofuma isaa hojjeta. Fakkeenyaaf kooyinii walitti qabachuu jiraachuu mala. Warri dubartootaa laayifii galuu danda'u. Kun hundi hojii hoostiiti jechuudha. Inni sadaffaan immoo maali? Nama afeeruudha. Nama afeeruu ni danda'u. Nama afeeranii faayidaa argachuu qaban ni argatu jechaadha. Kuni gahee hoostiin tokko as keessatti qabudha. Garuu hoostiin garee ijaaruu hin danda'u. Gaheen hojii inni lammaffaan ejentii ta'anii hojjechuudha. Namni tokko as keessatti ejentii ta'ee hojjete jechuun bakka bu'aa dhaabbataati, namoota achi dhufaniif immoo barsiisaadha jechuudha. Kanaaf afaan pilaatfoormii kanaa keessatti ejentii jechuun barsiisaa jechuudha. Hojiin isaa barsiisuudha. Namoota inni barsiisa akkamitti akka hojjetan, kooyiniin kun akkamitti trade akka ta'u, kooyiniin kun akkamitti exchange akka ta'u, akkatti hojjetan kan namatti agarsiisudha jechuudha ejentiin. Inni biraan hojiin isaa siistema ijaara. Ejentiin siistema ijaara akka jechuun tiimii ijaarrata jechuudha. Garee ijaaraa namoota adda addaa afeeree kaan hoosti godha, kaan ejentii godhee akkasittiin namoota walitti qaba jechuudha. Nama afeere sana hoosti taasisaa, ni qajeelchaa, ni barsiisaa, rakkoo yoo jiraate ni furaa fi hoostii sanas gara ejentiitti guddisaa jechuudha. Walumaa gala ejentiin namoota qindeessaa, garee ijaaraa, dubartoonni laayifii galanii akka hojjetan jajjabeessaa, advertaayizimentiin adda addaa akka hojjetamu haala mijeessaa, kana hundarraa immoo koomishinii argata. Kanaaf pilaatfoormii kana keessatti koomishinii guddaan kan argamu ejentii irraati jechuudha. Ejentii irraati. Namni ejentii nama godhes koomishinii guddaa argata. Ofiisaas ejentii ta'ee gaafa hojjetu koomishinii argata. Asitti namoonni ejentii taatanii hojjettan gahee keessan akka isin hin daganneen gurra isin buusuu barbaada. Namoonni baay'een dhufanii ji'a 3 4 ejentii osoo hin ta'in dhorkitanii yeroo isin sadarkaa guddinaa irraa gaditti ftantu mul'ata. Sababni isin kana gootaniif namni tokko ejentii ta'uuf sadarkaan isaa shanitti guddachuu qaba jettanii waa yaaddaniifi. Garuu platformicha keessatti sadarkaan isaa shanitti guddachuu qaba kan jedhu hin jiru. Zeeroodhaan sadarkaanuma tokkoon namni ejentii ta'uu danda'a. Garuu wanti barbaachisaan namni tokko ejentii ta'uuf asitti baratee sirriitti waan barate sana hojiirra oolchuu danda'utu irra jira. Barsiisuu danda'uu qaba jechuudha. Waa'ee platformii kanaa barsiisuu danda'uu qaba. Waa galuufiitu irra jira. Erga ejentii gootanis duukaa buutanii barsiisuu ni dandeessanii. Kanaaf nama tokko ejentii godhanii guddisuun as keessatti nama sanaaf carraa guddinaa banuudha jechuudha. Sababni isaa qophaa hojjechuurraa gara gareedhaan hojjechuutti darba waan ta'eef. Egaa platformiin nuyi keessa jirru kun immoo direct selling industrydha yookaan immoo network marketingiidha as keessatti wanti hojjetamu waan ta'eef, network marketingii kana keessatti immoo qofaa osoo hin taane eenyu wajjin hojjenna? Namaa wajjin hojjenna jechuudha. Namaa wajjin hin hojjetinii qofaa kee joorii bu'aan argatin jechuudha nama ejentiin godhu jechuun. Kanaafi namoonni ejentii taatan itti gaafatamummaan keessan nama gargaaruudha, namaaf hojjechuudha malee namni akka isiniif hojjetu miti. Kana beekuu qabdu jechaadha. Namooti baay'een ejentii nama gochuurraa nama sana danqitanii ji'a 2, 3, 4 of jala keessanii teessu. Yoo nama sana ejentii gootan malee immoo bu'aan isin argattan hin jiru jechaadha. Kanaafi dhiiraafis ta'e dubartiidhaafi ejentii ta'anii hojjechuu waluma qixa jechuudha. Kan dhiiraa qofa wanti jedhamu hin jiru addana. Innis hojiin inni gaheen hojii inni sadaffaan qophii bashannanaa qopheessuudha. Qophii bashannanaa qopheessuunis gahee hojii mataa isaa danda'e qaba. Sana artistootatu hojjeta jechuudha. Artistoonni dubartii S-Idolii jedhamu achi keessatti, folderii S-Idol jedhamu keessatti hojjetu. Artistoonni dhiiraa immoo Rocket Host kan jedhu keessatti hojjetu. Rocket Host kan jedhu keessatti hojjetu jechaadha. Kanaaf gahee hojii dubartootaas gahee hojii dhiirotaas as keessatti itti aansinee kan ilaallu ta'a. Haa ta'u malee yeroo hunda nama bashannansiisu, achirraa rewardii argatu, achirraa namoonni dhaqanii giftii adda addaa kennuu fi kanaan galii guddaa warri argatan jiru. Egaa hojiin kun hojjetanii argachuudha. Bakkee keessa deemanii waltajjii naa qopheesse nama kadhachuurra waltajjii qophaa'e seenanii hojjechuun barbaachisaadha jedhee yaada. Kanaaf asumaan dhaamsa artistoota keenyaaf, qophii bashannanaa Poppo Live keessa seenanii hojjetanii bu'aa gaarii argachuu akka danda'an gurra buusuufan jechuudha. Inni arfaffaanii gahee dhiiraa fi dubartiiti as keessatti. Gaheen dhiiraa fi dubartii illee adda addummaa qaba asitti. Maaliif jennaan, akkuma mana keenya keessaa gahee adda addaa qabnu, platformii kana keessattis hojii adda addaa hojjenna. Amma mana keenya keessaa waan dhiirri hojjetu dubartiin hojjechuun ulfaataadha. Waan dubartiin hojjettu dhiirri hojjechuun ulfaataadha. Inni dubartii wal qixxeedha akkasuudha, dhiiraa wajjin akkas jedhan kun waan wal caaluuf wal xiqqaachuu osoo hin taane gahee hojiiti. Dhiirri bakkeedhaa qonnaa qotee galee, dubartiin immoo waan mana kana keessaa hojjetti jechuudha. Garuu sangaa camadadhuu qotii, ani immoo mana keessaan ijoolleedhaaf nyaata qopheessa jedhee, jaarsi ol deebi'ee mana keessan oola jedhee, utuu inni uffata ijoolleetti nu uwwisinitti sa'aatiin ga'a. Maaliif? Gaheen hojii isaa sana miti waan ta'eef. Isinii galee? Platformii kana keessattis gaheen hojii namootaa adda addummaa qabaata jechuudha. Amma gahee dhiiraa ilaalla. Dhiirri tokko yoo dhufu gadi taa'ee barataa. Maal barataa? Akka itti platformii kana keessatti hojjetan, akka itti bu'aa argatan, akka itti namoota qindeessuun danda'amu barataa jechuudha. Maal barataa? Platformichi eessaa dhufe, kaayyoon isaa maali, maal hojjeta, gaheen namootaa as keessa jiru maal fakkaata, akkamiin nama affeeruun danda'ama, siistema keessaa galiin akkamitti argama, kana erga baratee booda ejentii ta'a. Isa booda garee ijaaruu jalqaba. Namoota afeeraa, namoota afeere sana hostii ejentii godhanii barsiisa, akka isaan hojjetan gargaara jechuudha. Kanaaf gaheen dhiiraa asitti live galanii hojjechuu miti. Namoonni tokko tokko live irra taa'aa dhufee akka soodhaa jedhu. Dhiirri live galuu miti asitti hojiinsaa. Barsiisuudha, gargaaruudha jechuudha. Kana immoo guyyaa keessatti sa'aatii 2 yoo gargaarte salphaadha hojiin. Ofii kee waan leenjifamtedha deebitee kanatti leenjiftu. Kanaaf eessaan fida beekumsa sana jettee wanti si yaaddessu hin jiru jechaadha. Dhiirri egaa inni dhufa, ni barata, isa barate sana immoo barsiisa. Achumarraa koomishinii argata. Gaheen dubartii immoo as keessatti akka lamaa jechuudha. Inni tokkoffaan live galtee hojjetti. Yeroo kamiyyuu live galtee hojjetti. Live galtee gaafa hojjettu platformichi badhaasa kennuuf qaba. Platformichi badhaasa kennuuf qaba. Lammaffaa immoo isheenis ejentii taatee hojjetti barattee. Amma egaa hojii karaa lamaati. Live galtee pointii hamma muraasa ni argatti. Lammaffaa immoo Agentii taatee namoota qindeessiti. Barsiifti, ni deeggarti, ni gargaarti jechuudha. Kanaaf gaheen dubartoonni as keessatti qaban hojii gurguddaa lamadha. Kana immoo platformichi affirmative hojjeteef jechuudha. Akka isaan live galanii pointii guyyaatti 1000 hanga 2000 argatan, sa'aatii 1 hojjetanii akka isaan argatan platformichi kan inni haala mijeesseef. Dubartoonni mana keessa ooluu, hojii isaan hojjetan hojii ulfaataadha. Kanaaf immoo deeggarsa argachuu qabu waan jedhuunidha. Jajjabeessuufi kan inni kana godheef jechuudha. Dubartoonni dhufu, live galu. Gaafuma dhufan, live galanii yeroo isaan hojjetanii, platformichi guyyaa 3 gara jalqabaatiif badhaasa kennaa fi badhaasa inni kennuuf pointii 10,000ti hanga 30,000ti. Egaa asitti yeroo baay'ee wanti gaaffii ta'u, dubartii maaliif filatee, maaliif isheen akka live galtuuf haala mijeessee fi jedhuun. Banni advertisementii tokko beeksisa wayii hojjeta yoo ta'e, beeksisa hojjetu sanaaf yeroo baay'ee dubartiidha kan inni filatu. Sababni isaa dubartoonni fuula ifaa qabu. Dubartoonni approachii gaariidhaan ofitti nama qabu. Dubartoonni waan hojjetan tokko irratti focusiin isaanii baay'ee jabaadha. Kanaaf dubartoota filatee jechuudha. Maal gochuudhaaf? Coinii isaa beeksifachuudhaafiti dubartii filate. Dubartoonni dhaabbatichaaf coinii gurguru jechuudha gama biraatiin. Advertisementii hojjetuuf yookaan immoo beeksisa hojjetuufi jechaadha. Gifteroonni jiru. Dhaabbaticha keessa gifteroonni jiru. Gifteroonni kun coinii platformii irraa fudhatu, dhaqanii isheedhaaf kennaa kennu. Platformiin karaa lama fayyadama asirraa. Karaan tokko coinii isaa gurgurateera. Karaa lammaffaa immoo dubartii kanaaf kennaa yeroo kennamu isheen 70% argatti. 30% immoo platformicha keessatti hafa. Kanaaf bu'aan achirraa argamu hojii geggeessummaa platformii kanaatiif iddoo guddaa waan qabuu fi platformichi beeksisaaf filatee jechuudha isa lammaffaa. Isa lammaffaa immoo beeksisaaf filatee. Inni biraan dubartoonni ni deeggaramuu qabu jedhee amana. Dhiironni immoo ni deeggaruu jedhee amana. Bilbila harkatti qabataniin waan ijoollee isaaniitiif ittiin aannan bitan argachuu qabu jedheeti kan inni kenneef jechaadha. Kanaaf beeksisa hojjechuu fi isaan jajjabeessa jechuudha. Ani pointii sii kennaati immoo waa'ee coinii kootii sirriitti namatti naa dubbadhu, namoonni coinichatti yeroo fayyadaman ani immoo caalaatti commissioniin sii kenna jedheeti gargaare jechuudha. Yeroo kana pointii argatti. Guyyaa 3f pointii 10,000ti hanga 30,000 argatti isiniin jedheera. Garuu sa'aatii 3 hojjetti. Guyyaa 3f sa'aatii 3 3 hojjetti. Guyyaa 3 sa'aatii 3 yeroo hojjettu, guyyaa 3tti sa'aatii 9 ta'a miti? Gaafa guyyaa arfaffaa sa'aatii 1tti gadi deebisa. Achumaan 1000, 1000 yookaan 2000 godha commissionii isheen argattu. Haa ta'u malee achievementii qabdi kan torbanii. Guyyaan arfaffaan sa'aatii 10, guyyaan shanaffaan sa'aatii 11, guyyaan ja'affaan sa'aatii 12 miti? Torban utuu hin gahin yeroo isheen sa'aatii 12 broadcast gootu, isheefis badhaasa kennaa, nama ishee fideefis badhaasa kennaa jechuudha. Dubartiin sa'aatii 3 akkamitti live irra teessi waan jedhutu haasa'ama yeroo baay'ee. Garuu dubbiin akka kana miti. Birriidha kan argamu. Hojiidha. Hojiin immoo amma hojii ta'etti namni itti jabaatee hojjechuu qaba. Live galanii hojjechuu yakka hin qabu. Warri TV irra hojjetanis live galanii hojjetu waan ta'eef. Beeksisa afaanii hojjetti waan ta'eef, live irra jiraachuun ishee platformicha ni fayyada jechuudha. Kanaafi live galtee gaafa hojjettu, sa'aatii 3 jechuun baay'ee ammas guddaa miti. Sa'aatii 3 jechuun sa'aatii 24 keessatti ganama sa'aatii 1, sa'aatii 1 yoo hojjette, gara guyyaa sa'aatii 1 yoo hojjette, gara waarii yookaan sa'aatii 8 booda immoo sa'aatii 1 hojjetti. Guyyaa wal jijjiirraa sa'aatii 1dha halkan keessaa Itoophiyaa keessatti sa'aatii 1. Akkuma biyyaatti garaagaraa sa'aatiin 1 yeroo ta'u, akka lakkoofsa Itoophiyaatti jijjiirraa guyyaatu jira. Badhaasa isaanii kana gidduutti fudhatu jechaadha. Seera eeguu qabantu jira. Seerri isaan eeguu qaban seera torba jira. Seera torban sana cabsuu hin qaban. Qofa protocolii eeguu qabu. Ka jechuun maa inni uffatanii bareedanii miidhaganii taa'uu qabu. Amma utuun uffatuma waa'ee hin baafne wayii uffadhee dhufee, namni na daawwachuu, na ilaaluu dhiisuu danda'a. Kanaafuu namni immoo kan inni si gara keetti goru, waan ati jettu dhaggeeffatu, protocolii kee irratti hundaa'eeti. Kanaaf warri baankii uffata yeroo hunda isaan uffatan argitanitti yoo ta'e, suufiidha. Kana jechuun customerii harkisuuf, waan biraan miti. Frameiin isin ittiin galtan, bilbilli isin ittiin galtan hundi isaan ilaalama waan ta'eef, protocolii keessan isa sirrii eeguu qabdu. Dubartoonni harma keessan mul'isuu hin qabdan. Harmi keessan hin mul'ata yoo ta'e, platformiin accountii keessa nama cufuutti deemaa jechuudha. Harma mul'isuun platformicha keessatti yakka guddaadha. As keessatti namni qullaa isaa mul'isuu hin danda'u. Kanaafi harma keessanillee uffata sirriidhaan haguuguutu isinirra jira. Uffata dhagna ga'eessaa fi pirootokoolii gaarii qabuun teessu jechuudha. Inni lammaffaan, bilbilli keessan istaandii sirriirra jiraachuu qaba. Dalga hin ciibsitanii bilbila keessan. Bilbilli keessan akkanatti ol galagaleeti kan taa'u qaba malee dalga ciibsitanii miti viidiyoo kan waraabdanii jechuudha. Dalga ciibsitanii miti. Inni lammaffaan, fireemiin viidiyoo keessanidha sirrii ta'uu qaba. Inni lammaffaa, achuma keessatti viidiyoon raafamuu hin qabu. Istaandii sirriirra dhaabachuu qaba. Fireemiin viidiyoo keessanii sirrii ta'uu qaba jechuudha. Inni sadaffaan, neetwoorkii sirrii keessa jiraachuu qabdu. Pilaatfoormiin kun neetwoorkiidhaan hojjeta waan ta'eef, neetwoorkiin gadi bu'aadha taanaan badhaasa keessan isinirraa kuta. Kanaafuu dursa neetwoorkiin koo sirriidha jedhaa check godhaa. Amma biyya keenya keessatti iddoo adda addaatti neetwoorkiin baay'ee dadhabaadha. Keessumaa kan teeleen baay'ee dadhabaadha. Maybe kan Saafaariikoomii yoo fayyadamtan, iddoo Saafaariikoomiin ga'etti hanga ta'e isaan ammaaf neetwoorkiin isaanii gadhiifataadha. Kanaaf neetwoorkii sirrii keessa taa'uu qabdu. Neetwoorkii bad kan jedhu isin irratti dhufee jennaan rakkoodha jechuudha. Neetwoorkii bad kan jedhu isin irratti dhufuu hin qabu. Inni arfaffaan, fuula keessanirra ifni jiraachuu qaba. Fuula keessanirra ifni jiraachuu qaba. Akka nama viidiyoo hojjechaa jiru kanatti sirriitti mul'achuu qabdu malee dukkana wayii keessa taa'uu hin dandeessanii jechuudha. Sababni isaa pilaatfoormichi dukkana hin jaallatu, ifa barbaada. Kanaaf warri miidiyaa waraaban paawuzaa baadhatanii kan isaan deemaniif ifa sirrii barbaaduuf waan ta'eef, kun waan haaraa miti miidiyaa keessatti. Isin immoo miidiyaarra hojjetaa jirtu. Miidiyaarra hojjechaa jirtu. Kanaafuu fuula keessanirra ifni gaariin jiraachuu qabaadha. Inni biraan, utuu viidiyoo hojjechaa jirtanii duraa kaatanii deemuu hin dandeessan. Duraa kaatanii sokkitanii yeroo isin deebitanii dhuftan cufee isin eegaa jechuudha. Nayyamu, girgiddaan akka waraabamu nayyamu. Kanaaf amma utuun asii deemee dugda kana duuba taa'e viidiyoo kana ilaaluun barbaaddu hin barbaaddan. Fookasdiin kaameraadhaan irra jira waan ta'eef. Miidiyaan kamiyyuu fookasdiidha. Waan waraabuu barbaadu sana waraaba waan ta'eef, maal gochuutu isinirra jira? Sirriitti kaameraa fuuldura jiraattanii waraabuu qabdu. Kana malee immoo dugda itti gattanii taa'uu hin dandeessanii. Kaameraa irra jiraachuu qaba fuulli keessan. Fuula kaameraa irraa kaastanii yookaan immoo biraa kaatanii yoo deemtan, yeroo dhuftan cufee isin eegaa, badhaasa keessan isin argattanii jechuudha. Inni biraan, namni biraa dhufee isinii wajjin laayifii keessatti mul'achuu hin qabu. Asiin bukkeedhaan namni biraa dhufee galuu hin danda'u jechuudha. Akkaawuntiin sun kan keessa waan ta'eef, nama guddaas ijoollees asiin galchuun dhorkaadha jechuudha. Inni kan biraan, pilaatfoormii kanarra taa'anii nama harrabsuun, jechoota safuu cabsu dubbachuun, waan meeshaa qaraqamu namatti agarsiisanii nama doorsisuu, waan akkas akkasii, suura namaa gadi gombisuun, viidiyoon taane asirratti agarsiisuun dhorkaadha jechuudha. Walumaa gala wanti beeksisa fakkaatu wayii asirratti ol ka'ee agarsiifamuu hin qabu. Amma akkas gootanii asirratti agarsiisuu hin qabdanii. Waan loogoo ofirraa qabu, waan chaappaa dhaabbata biraa qabu, beeksisa fakkaatu kamillee asirratti agarsiisuun dhorkaadha. Kanneen keessaa, kanneen torban keessaa seerri tokko cabeennaan badhaasa keessan argachuu hin dandeessanii yeroo kamiyyuu jechuudha. Isa badhaasaa qofa osoo hin taane, yeroo normaalii laayifii galtanii hojjettaniyyuu ishee jedhamte sana isin dhoowwataa jechuudha. Ishee kam? Ishee 1,000, 2,000 isinii kennu sana isin dhoowwata waan ta'eef, waan sana irratti of eeggannoo gochuun isinirra jira jechuudha. Qabxiin dhumaa, galiin pilaatfoormii kana keessaa argamu gosa sadiitu jira. Waa'ee galii irraa haasofna jechuudha. Amma immoo galii akkamii argatta egaa? Gaheen kee kanaa bu'aan ati argattu maali? Moo callisteedhuma kanatti as keessa rakkattu? Kan inni asirraa iyyuu, kan inni asirraa dubbadhu kun, kan hin barsiisu kun waan bu'aan argamuuf moo waan calliseef yoo jenne, pilaatfoormicha keessatti bu'aa guddaatu argama. Galii guddaatu argama. Dhugaa isinitti himaa, hojii kana pilaatfoormii kana keessa galtanii kan hojjettan yoo taatan, bu'aa guddaa argattu jechuudha. Inni jalqabaa badhaasatu jira. Galiin isin argattan inni jalqabaa badhaasa. Badhaasi kun karaa adda addaa argama. Inni tokkoffaan, liinkii afeerraa qopheeffattanii nama afeeruudhaan badhaasni ni argama. Badhaasni argamu kun egaa, fakkeenyaaf, nama tokko afeertanii namni sun hojii isarraa eegamu ji'a sana keessa hojjete yoo ba'e, koomishinii keessan Bifa badhaasaatiin isinii kennaa jechuudha. Waan isin hojjettan caalaa appreciate isin gochuudha. Badhaasa jechuun yeroo kamiyyuu hojii kee olitti si jajjabeessuuf waan godhamudha waan ta'eef. Amma fakkeenyaaf, dubartoonni dhufanii live galanii guyyaa 3f point 30,000 30,000 guyyaatti argatu yoo ta'e, namni dubartii sana fidee utuu fiduu baate hojiin sun hin argamu waan ta'eef, ishee fiduu isaatiif badhaasatu kennamaaf. Sa'aatii 3 galtee yeroo isheen live hojjettu pointiin 10,000 isaa gala nama sanaaf. Abaluun waan hojjechiifteef badhaasni kun sii kenname jedhame jechuudha. Inni lammaffaan immoo, guyyaa ittaanu yeroo isheen sa'aatii 5 irra geessu, sa'aatii 2 yeroo isheen itti dabaltu, badhaasni sa'aatii 5tti ammas pointiin 10,000 nama sanaaf ni kennama. Isheen sa'aatii 3 hojjettee ammallee 30,000 argatte, inni 10,000 argata. Dhiira yoo ta'e fakkeenyaaf, dubartiis yoo taate, namni nama afeere kamiyyuu, namni nama afeere kamiyyuu, dubartiin yoo dhiira afeerte homaarraan argattu jedhanii fa wanti haasa'an jiru soba sun. Soba sun. Link keetiin afeertee namni sun sirriitti hojii sana hojjetennaan bu'aa sana ni argattaas. Egaa link afeerraatiin dhiirri tokko dubartii tokko galchee yoo hojjechiise, isheen 90,000 argachuu dandeessi, 70,000 argachuu dandeessi, inni 60,000 argata. Dhaabbataadha kun. Yeroo isheen guyyaatti sa'aatii 3 hojjettee, torbanitti immoo sa'aatii 12 yeroo isheen geessu, platformichi meeqa kennaaf jechuudha? 60,000 kennaafi jechuudha. 60,000 jechuun doolaara 6 jechuudha. Amma egaa akkanaan dhiirri tokko dubartoota shan yookaan hojjechiisu yoo ta'e, gaafa torbanii point 300,000 argata. Fakkeenyaaf, dhiirri tokko dubartii shan yoo hojjechiise 300,000 argataa jenne. Amma dhiira moo dubartiitu faayidaa guddaa argataa jira? Dhiira moo dubartiitu faayidaa guddaa argataa jira? Dhiiratu faayidaa guddaa argataa jira. Inni dubartoota shan iddoo tokkotti hojjechiisee 300,000 argate. Dubartoonni shan garuu qofa qofaa isaaniitti 90,000 90,000 argatan. Kanaaf dhiirri as keessatti faayidaan inni argatu xiqqaadha. Homaayyuu bu'aan argatu warri jettanii yaaddanii fi dubbattan dogoggora guddaa akka ta'e asitti akka hubattaniif dhaamsa koo isinii dabarsaa jechuudha. Kanaaf dhiirri yoo hojjete faayidaa guddaa argata as keessatti. Dubartiin yoo hojjette faayidaa ni argatti, garuu hanga dhiiraa miti. Hanga dhiiraa miti. Kanaaf faayidaa guddaa kan argatu dhiira iyyuu as keessatti. Kana beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf link afeerraa kun dhiiraafis dubartiifis ni hojjeta. Inni biraa PK taphachuudhaan, dubartooti lama walitti dhufanii PK taphatanii, abbaan ta'e immoo jalaa gift kenne yookaan tap tap godheef yoo ta'e, yeroo kana PK sana yoo injifatan ammas platformiin badhaasa kennaafi jechuudha. Kanaaf badhaasi kun hojii adda addaa hojjechuudhaan kan nuyi argannu ta'a. Dhiiraafis dubartiifis hundisaayyuu ni hojjeta. Inni biraa commissioniidha. Commission argachuudha. Commission argachuu fi platformicha keessatti agent ta'uu barbaachisa. Kan commission argatu nama agent ta'edha. Commissioniin kun sadarkaa adda addaa qaba. Sadarkaa D irraa kaasee hanga S'tti jira. D, C, B, A, S jedhee jira. S jechuun super agent jechuudha. Agentiin sadarkaa A tokko gara superiitti yoo ol siqee point 20% waan hojjetamu sana argata waan ta'eef, 4% kaasee hanga 20%tti galii guddaatu argama. Karaa maalii? Karaa agent ta'anii commission argachuu. Kanaaf hojiin as keessatti bu'aa guddaa buusu game taphachuu miti, gamble taphachuu miti, yookaan immoo qumaara hojjechuu miti, yookaan host ta'anii callisanii taa'uu miti, agent ta'anii hojjechuutu bu'aa guddaa qaba jechuudha. Agent ta'anii hojjechuutu bu'aa guddaa qaba. Kana sirriitti ilaaluun barbaachisaadha. Hojii commission kan hojjetu nama agent ta'e qofa as keessatti. Warri kaan commission miti. Reward argatu malee commission miti. Commission jechuun waan si jalatti hojjetamu hundarraa gurshaa argachuu jechaadha. Fakkeenyaaf, point 200,000,000tu si jalatti hojjetama yoo ta'e, ati immoo sadarkaa D irra jirta yoo ta'e, point 200,000,000 4%n rukutamee sii kennama. Inni biraa tipiidha. Galii as keessatti argamu keessaa inni biraa tipiidha. Tipiin immoo yeroo namoonni si waliin jiran game faa taphatan, dhaqanii gamble godhan, waan akkasii irratti tip sii kenna. Hojii dabalataa isaan hojjetan irratti tip sii kenna. Kanas ejentootatu argata. Kuni guddaa miti, garuu yeroo namni baay'ee waan sana raawwatu perseentiidhaan sii kenna waan ta'eef, akka Essaayidoolii yookaan Rookeetoostii hojjetan, qophii bashannanaa hojjetan illee koomishinii osoo hin taane riiwaardiidha kan isaan argatan, badhaasa pilaatfoormicharraas namootarraas badhaasa kan isaan argatanii. Koomishiniin garuu ejentoota qofaaf kennama. Koomishiniif tiippiin ejentoota qofaa fi gaheen hojii namootaa kana fakkaata. Horaa bulaa, deebana. Kutaa sadaffaa itti keessatti waa'ee nama afeeruu, ogummaa akkamiitiin akka nama afeeru isin barsiisa. Kutaa sadaffaas obsaan eeggadha. Hojii kana keessatti milkaa'uu yoo barbaadde, bilbilli koo kunooti, na qunnami, walumaan hojjenna.